عضو هيئة التدريس بجامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية. Saudii jirti yaa gobazii ko. Eh? Jaami'a imaamaadha jechuun Saudii jirti, Riyaaditti argamti. Maal jedha hiikni isaa? Jaami'a imaamaati. Oo, mul'isi kaa Namni gurbaa. Harka kee bakka jira, kitaaba ati harka qabdu Sumayyaa bakka mul'isi biraa jedhiin miti. Jarja ni be dhaabbata waan maxxansee qaba, waldaa waan organization wayit, university dha, jaami'aadha, suuta kaa'iqa maa jarjara gurbaan akkanatti alistijaaba. Dhaggeeffadhu. Shayxaan jedhani suuta maa dhaggeeffadha. Dhaggeeffadhu. Wallahi pheenxee nutti gurbaan. Haasaa Aboo lallabuuni kitaaba faayidaan dubbis qabu. please. Haasaa Gurbaa lallabuuni. leenco Haasaa leenco haasaa Leenco. lallabuuni faayidaa hin Leenco. qabu. Leenco. Sagantaatiin Leenco. dubbisaa gala. Aboo sagantaatiin hin haga. Sagalii miti, wallahi sagalii miti. Ofumaa fiddee kitaaba hin dubbisna afaan arabaatii kaa'i kaa. Maa harki kee dhukkuba sosocho'iinsaan qaba. Lafa kaa'i kaa, inni dubbisna. Na dhagayime. Uummanni na dhagee gurra qabna, hin dhageenya. Dhaggeeffadhu وما أنت ka dura. بمسمع من في Dhaggeeffadhu. القبور du'aa soo jirra sa. Dhaggeeffadhu. Gurba Ati waan jedhe jalqaba bani namni dhaan viidiyoo. dubbataaru nama sagantaatiin dubbatiin wanni nuti Because hin dadhabne, ustaada dhaggeeffachuu diddee, haadha manaa dhaggeeffachuu diddee, ofillee Aboo nuti dhaggeeffachuu. dhiyyiin nuti dhiyyiin kan so an kun bar Okay, please. Sobiin please, asirraa please, sobiin asirraa Si kadhan. Hin Dhaggeeffadhu baatu dhaggeeffadhu. ati si qabamte dhaabbata addaa wallaale, jaami'aa wallaale, maqaa namaa wallaale si malee jira yaa habiibi. As Aboo baasi kaa ofii anta fidde yaa rajul kitaabnis yaa bira jira. rajul yaa rajul yaa rajul gaafa waa isinitti dhuftee naan isin hirkaa badde aadaa keessan Mee kan ni jina. Inni mee baasaa yaa jarana yaa obboleeyyan Kun alaa baasi bar mee kun baasaa aadaa gaa. keessanii bar kun aadaa keessanii bar hamma asirratti Mee dhaggeeffadhu. mee dubartumaa yoo dhagee jarri kun of hin dhageen. Na dhaggeeffadhu mee. Qasama woo shahidi as hin Khalid jiru Khalid jarri hin kun. baasin qoy, Khalid qoy, Khalid obsi. La la Khalid ustaaz obsi. ofiif Isuma baasee barbaada. ofiif baasee jira. Ni hun dubbisu. Ni dubbisu. Maal dubbisa? Takka dubbisee beekaa isaa nama ilmii barbaadu ta'e akkanuma jallisee. Kitaaba dura matuma duree Dhaggeeffadhu, kitaaba dhaggeeffadhu. title gartee. Na Mee dhagahi baasi kaa. dhagahi. Leenca gaafa xiiqii. Leenca La, gaafa xiiqii Yaa dhageessaa. yaa Sobanii- goobasi dukkana osoo mabraatiin Itoophiyaas duraan deemne as baasi dafi please qabamte. Situ qabame gaa hadhatitu qabame. Baasi kaa please baasi Dhaggeeffadhu billaa dhaggeeffadhu. alayka yoo Jalqaba rabbii namni kana sodaate jedhu sii baasi. miti. Mee baasi, maqaa rabbii kamiitiin si qaba, baasi kaa, si kadhanne kabajaaf. Baasi ni Sii dubbisnaa kaa. baasee sii baasee isaa miti yoo Baasi jette ithaaf saadaatil muttaqiin as Aboo fiidime. sirrii miti hiikoo Fiidime. sirrii Leenca hiikaa. gaafa Ithaaf xiiqii. saadaatil muttaqiin. Nuu Amma dubbiin fiiktaa please. gabaabaadha. Sa akkamii kadhanna yaa jarana. Nutti ni jinaa gamma. Mee bakkuma san baasee dhiin Sumayyaa yoo afaan kan kee dhagaye. Sumayyaa mee atumaan dubbadhu cufadhe. Bakkuma san bakkuma jawwaala kan kee irra baasee dhiin meen dubbifna. Leenca gaafa Dhaggeeffadhu xiiqii na gaa. dhageessaa laata? Dubbii iyyuu osoo hin taane dubbii iyyuu osoo hin taane Jarri Leenca kun waan gaafa barattuu wagguu jedhu baraan calliseeti miti. Mee kitaabichuma baasi bakkuma sanatti. Leenca gaafa Sanii miti xiiqii na dhageessaa? Mammadameen. Nan dhagaa. Eega sanii miti as fidi meeshi. Barreeffamichi mul'ataan jiru dhiifama wajjin hin dukkanaa bakka jalqaba arabii sanatti qaba kaameeraa afaan oromoodhaan nagaama dhiifama waan nagaamne sirra deebina. Bakka amma afaan arabaa ka jalqabaa sanatti qabaa jenne gaafii xiqqaadhaan kun maali? Okay. Laali. Kana laa. Al-Imaam Mee akka. Muhammad lakunu laalla. Yaa mucaa walitti dubbismee jalqabarraa. عضو هيئة التدريس بجامعة الإمام محمد ابن سعود الإسلامية jedha. Jaami'aan kan jirtu Saudii keessa jirti. عضو jechuun miseensa. Achitti marfatin gaa achitti marfatin hi'i yoo jette lafa Maal akkana. Hi'i. طيب طيب maal jedha Aboo mee ati dubbisi telefoona ati lafa dubbisi. kaayi. Aboo Haa uummata dubbisanu kana yaa qoy rabbii kiyya leenca gaafa xiiqii qoy haa dubbisanu dubbisanii fixanu maa maa sardaa. Eeywa. Sabriin Mee bareeda bara. xiqqishoo ol siisime jalqabarraa. Tahqiiqa bakka jaami'aan kan jedhaa jiru wanni jedhaa jiru barsiisaa kanatu namticha haqqaqetu kitaabicha haqqaqetuyyuu achitti barsiisaa jechuu jira. Afaan Namni Arabiffaan kitaaba beektu kana moo ati? kaa'e isaan si Kitaaba kan kaa'e miti yaa gurbaa. Gurbaan kuni gurbaan naga qabaasa. Kitaabni kitaaba abbaan beektu ati. Duratti Imaamu Shaafi'iidha jette. Erga sanii deebitee Muhammad ibn Saud nuun jette. Mee dubbisa hiiki mee. Mee ol siisi jalqabarraa hiiki mee goobazii koo. Oduu hiiki mee isuma kana hiiki mee isuma kana. Waan kana hin marsin jechi Namni marsan jiru ayyee jechi Imaam isin Shaafi'ii dhiifama naa godhaa mammadamii natu gaafii si gaafateemi. Jechi Imaam Shaafi'iin siif fida qoy. Qoy qoy jecha maamu shaafiyyiin fidini natu gaafii si gaafateemi leenca gaafa xiiqii. Aywa Hin dhageessaa? Nan dhagaa'e. Natu gaafii si gaafate amma irra deebiidhaanii kun gaafuma uummataati. Amma ka bilbila kan kee sana banii sitti dhaga'ama sagaleen koo bilbila kan kee sana banii kitaaba ammaa mata duree isaatti qabi dubbisi hiiki. Akkas. Ayyeen. Okay. Dhaggeeffadhu gaa. Si dhaggeeffataa jirra baal. Okay. Kitaabni kun kunoodha. Gadi buuti, gadi buuti, gadi buuti, kitaabicha kan waliin xaa'anii gadi buuti. Abu Abdul. Itti qabi, hin mul'atu. La. Eewwa, akkatti dubbisira. Haqqaqahuu kan jedhu san irraa dubbismee kaasi. Eeyyee. حققه على أصول السنة نسق خطيبة وخرج أحاديثه وشرح Kharaja jedhi ألفاظ wakarraja jedhi afaan arabiffaa. Wakarraja jedhi siyaa karaja jedhi. Dhaggeeffadhu. Maal dhaggeeffadhu nu harka balleessiteeti. Abu Abdel Wakarraja Ilah nu jedhaatiin si dhaggeeffadha. Dhaggeeffadhu kasiifan fixe kaa dhaggeeffadhu. Maal fixxanii qajeelchaa تابع dubbisi. ابن مقبل ابن عبد الله المسيمي التميمي، لا، التميمي، إيه؟ الإمام محمد ابن السعود. Yaa gurbaa irra dabarsaa dubbistaati. Ijji kan keessan gartu moo عضو هيئة التدريس بجامعة الإمام kan عضو jedhu هيئة kan. التجريد بجامع الإمام، بجامع بجامعة الإمام. الإمام jedhime. أين يقول الإمام ابن بجامعة الإمام jedhi dubbisi. Sa'uud. بجامعة jedhime. Aboo galaa kun sobdee dubbii balleessuufi. Ee, keenya ustaada. Mee Sumayyaa Sumayyaa Dubbii balleessuuf kaati hin sobiini hin sobiini. Ayyee, Sumayyaa irraa dubbistu akkana qabi. Qoy qoy, Sumayyaa irraa dubbistu. Sumayyaa dubbisme akkana qabi ayyee. Ati diddeemi Sumayyaa irraa dubbistu. Dhaggeeffadhu hin jiru jettee miti. Mammadamiin. Mammadamiin Dhaggeeffadhu. dhagee eebbifame, Waaqayyo si haa eebbisu. Maal eebbifame? Hin jiru yoo jette. Isa maayiniittu amma seenaan irra darbuu dhiiftee. Fidi. Maaliifuu? Ay, gudiidha. Maaliifuudha? Mee Sumayyaa irraa dubbistu. Sumayyaa namnummaan ta'e haa dubbisu ayyee anaaf si malee. Sumayyaa dubbisiin mee. Gatsiisi xiqqoo si. Yaa gurbaa, waan takka hin beektu bar, waan takka waan isaa kanaan beektu. Waan takka barreessaa kan Bilbila malu wulwul goota. Dhagee, dhagee, mee Mammadamiin osoo dhugaa dubbataatti maaliif bilbila wulwul Awwal. goota? Awwal Kee. dhaggeeffadhu. Bilbila qabee taa'aa jiru bar, bilbila lafa kaa'aadha bar, gidan siin dubbadhu bilbila kunoodhaaf kan lafa kaa'ee dubbataara. Ilaal. Bilbilli fuudhee lafaa fuudhee itti qabaara. Akkan deebisee immoo lafa kaa'aara lafa. Yaa jamaa, amma mee haqiiqaa isin ibsina. Gurbaa waan dhiis خلاص خلاص inga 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 Awwal inga dhageessa miti. Na dhageessa miti awwal. Ga yalla ga ga. Ati isa hamma si asirratti si Ga ga dubbadhee ga ture. gurba. Si dubbadhee Ga ture ga baram. ga. Inga Asirratti خلاص dhufee kitaaba amma Ibnu Teemiyaa dubbisitee Rabbiin jirta. arshii gubbaa taa'a jedhu si dhiheessee naa isa asirraa gan rimoofina godhee kee miti mana kee keessaa. Isa Yalla baran. isa san illee fidi siin jennaan wallaalteetiin wanna jette isa sanitti Wallaahi deebina. sobi Qoy kitaaba qoy qoy isaa wallahi si jedhi kakuun baay'isin. dhiyeesse. Kitaaba Kakuun isaa baay'isin si gurba. dhiyeessee naan ummata guutuurra si Yeroo dhiyeessee takka naan kana xumurra kana rimoofina xumurrame godhee kana xumurra. Yaa jamaa, kana xumurrame kana xumurra. Dhaggeeffadhu gaa, dhaggeeffadhu, dhaggeeffadhu gaa kana. Kan ammoo Yaa xumuruudhaaf gurbaa, muutii godhi mee yeroo takka Sumayyaa yoo dandeesse. As fidime. Gurbaa, yeroo takka obsi خلاص inga. Amma waa'ee arshii gubbaan nanne Mammadamiin yoomaa isaa xumur. Eegaa sobanii turan Mammadamiin jechuun leenca gaafa xiiqii. Haafsaadhatil muttaqiila. Kunoo Namni kana miti gadi buusu hin jiru. Namni dhugaa dubbatu Wulwulii dhaggeeffadhu miti Sumayyaa. dhaggeeffa. Dhaggeeffadhu Sumayya. Sumayya dhaggeeffadhu. Namni dhugaa dubbatu ishii itti Hayyee. haafsaadhatil muttaqiil hin banna gaa jedhee bani gaa asirratti fidida. Ni bana fide. Amma Ati hin beeka jettee akkamitti dhufte ati kitaaba abbaa barreessan Fidii beeku. bani gaa, fidii banii fi Akkuma beekte waan tokko hin beekne kunillee akasumatti warri didichaa qofaa bara. Fidadhu mee ragaa. Mee ragaa fidadhu moo awwal. Sirbuu qofa akkanumatti kitaaba abbaa barreessan Imaamu Shaafii barreesseen Okay. irra Qoy. sii dabala. Awwal ragaa Amma immoo fidadhu. nama barreesse miti Please, waan tokko hin please. beeku. Awwal ragaa fidadhu. Naanatu Awwal ragaa fidadhu. Awwal Okay. Imaamu Shaafiyiin hin jenne ettee kanarra mormuu jirtaa miti, ragaa fidadhu. Waan Imaamu Shaafii dubbachuu jirra. Kitaaba eenyu eenyu barreessee irra Aboo jirra nuti. ragaa fidadhu awwal mee, please. Wallaala kan kee gad dhaabuu irra jirra malee nuti akkasii. Ragaa fidadhu mee fidadhu. Yaa ayyee Sumayyaa Yaa mee jara rabbii kan keetii jedhi mana kan keellee jirra waan Ragaa gootu. fidadhu mee. Ragaa fidadhu. Kitaabicha abbaa barreesse Khalid, meeqa jedhi jiraatan jedhi. kitaaba ammaa Kanuma abbaa خلاص isaatii. gaafin ta'e. Ayyee. Ragaa fidadhu. Baasaan jiru, as baasaan jiru. Usaan Mammadamiin atis ulfaadhu eebbifame. Ustaaz Kaalid kitaaba ammaa as baasaa. Laalati immoo Mammadamiin. Hayyee, Khalid as baase خلاص. Amma mee kitaabicha abbaa barreessee fi gurbaan kun wallaala hundi si wallaaltu dheengaddalee gurbaan kun akka wallaala argitanii akka isin wallaaltu taate isin ibsineetumaan isin Wallaahi dhiibne. namni San waa booda eenyu akka jala ta'e akka yaatanii isiniif himne jechuudha. waan. As ilaali, sirriitti ilaali. Dhaggeeffadhu يا amma شيخ السلام عليكم ورحمة الله، صفحة قافدة سا انجروا كتابي مرة مي Kan صفحة kan قافدة Ihyaa Uluumiddiin egaa kun sharii Itti Ihyaa deebina. Uluumiddiin. Sharii Ihyaa Itti deebina. Uluumiddiin bar kun. Gurbaa, yeroo takka eegi. بسم الله الرحمن الرحيم. أيوة akkas waan jedhu إتحاف السادة المتقين بشرح إحياء علوم الدين. Sharhii Ihyaa Uluumiddiin bar kun. Kanaa miti kitaabichi? Kitaabichi kanaa miti. لا، إتحاف سادات المتقين، الإمام محمد ابن سعود sana barreessiiti agabbuu isin agarsiisi. Yaa Kitaaba isaa. gurbaa, Muhammad ibn Su'ud wayituu kitaaba barreessan qabu kun maqaa Muhammad jaami'aati, ibn maqaa yuunivarsiitii. Saud. Kun wanni waan sammuu qabu immoo waan akkamiitu nutti dhufe? Aboo Kitaabicha inni mee gaagala soba kun wal sobuu maal fedhani? Kitaabni kuni kan Muhammad ibn Saud mangistii biyya Saudii.